Guys. Akkami Geelee? Nagayaami? Nagaya wallahi Geelee. Fayyaadha. Nutillee nagaya gaayimee har'a siin barbaada kottu har'a inshaallah yoo rabbi jee wajji barcaa godhuu barbaanneeti kottu har'a waa xiqqishoo teessuma wayii qabnaa dafii na dhaqqabi. Egaa niin dhufa Geelee. Hayyee. Geellee tiyyaa dhufe fakkaatti meeqaa yaa borraa hin bane. Geellee akkam nagaya baddeera. Wayyaan taasi dhabeetiin baddee yoo kana hunda hedduu yaadde si bilbilee mee kottaa. Kosee deemture. Taa'e mee yaa galee asuma taa'e. Taa'e taa'e taa'e. Baddee kaayaa garaa kee. Ni jirra wallaahi yaaddee ni jirra wallaahi dhiyoo tan akka tokko mashquula taane malee ni jirra ati silaa ni qabda. Alhamdulillah. Fayyuma qabdan si bibbaa mana keetiitis. Nagaya wallahi. Alhamdulillah rabbiif galanni haa ga'u. Isinoo Kun ni jirra wallaahi nutis alhamdulillah. Hayi abbaan mana keetii hoo akkam yoo? Jira Wallahi nagama qabda waan. Alhamdulillah wallahi. Isinoo nagaya qabna wallaahi. Ta'us gisee dura ol seenan nama dubbisanii. Ayo adi adi waan. Laa bas nagarree Ndegaa isa tanaa irraa ture beekta. La adi naarin kamma sanimaa koo eeywa. Waan takka takka irraanfatinis ni jira ni beekta. Saniifuu akkasitti. Akka farrashattee hoo mana. Maasha Allah maasha Allah. Sana qayyaramte akkam? Alhamdulillah kaa kunoo bar. Eessa? Bar jabbaan mana kiyyaa kan ta'an inni dalagayyeetu mana biraa deeme. Haruma jee deemeen bakka inni dhaqees waan beeku. Intal maallaqa su'uudii jedhanii maallaqa gurracha tokko. Ka qaallichi imaamata irra jiru san ka. Dooniuma tanaan fideellaa gurbaan. Maashaa Allah gammadeetii laala akkaan godha bee miila dhungadhee mataa dhungadhee ka gammachuu keessa. Akkasillaa naaf inni guyyaa tokko waliin magaalaa dhayne kana binnee farrashnee waa hunda tolchine laa akka dahaba kana ka mana keessaati ka. Kun laa ka mana keessaati jechuun ni beekta xiqqaan kun. Gurguddaan laa sa'aataan $500 naa bite beekte. Gurguddaan nama guyyaan gabba'u wayina tuccuun wayina naa bite. 10,000 moo maal naan jaa 10,000 Suudii jechuun dhiiroo meeqa sharfa maallaqa Itoophiyaa yookaan maallaqa ka biyya namaatitti. Wallahi hin beekne. Akkasin naa biteetiin laal boonaa miti kaani. Alhamdulillah rabbi umurii haa dheeressu kaayi. Akkasi kaara barcuma hojii teenya jeetu bara si afeere kaayi garaa kiyya akkam jetta. Tolchite wallahi. Hee ati jaarsi kee akkasuma shaffaaxaa miti. Shaffaaxaa shinti beetuma namaa tana shaffaaxaa inni hiriyuma isaatiif maa dalagaa ala. Akka namaa kanatti deemee yoo kiraa jijjiirtan homaa rakkoo qaba kaa'ame. Ni jijjiira inshallah. Inshaallah gaamee ammaa mana namaa harsisaa akkan oolle kaakaamaa seete shinti beetiin namaa tun maali fincaan hiriyaasaa inni hunda dhaabbatee dhiqu. Aanaan qabdu saniifuu inshaallah haa deemee intala akkanarraa jijjiire kana sirraa jijjiiru kaa inninis. Ee wallahi. Waa isaan ilmu kan namaa takka isaatiin na qabaa miti. Maali kana bineentuma waan musa jettee jala teessaa kana kamaraati. Kana kaya asuma keessa maraatee shinti beetuma namaa dhiquu ce'aa olu ganamu. Khalaas amma wulii giseen deebi'ee raayi. Isa garsiisa. Laal ati laal. Qayyaramuu baannaan. Baannaan. Naayu. Khalas maal rakkoo qaba kun khayriidha. Guutuudha warri kara deemu maallaqa. Ana man si mageelaa hedduun ariifachiifte ni beektaa? Hedduun si yaadde, hedduun si rakkadhe wajjin. Akkam si fakkaatte garuu natti illee mufatiin gaagaraa. Waanuma hiriyaan namaan jettu naa himte. Aywa, ani waan mana kiyya kana laalee si laalee mana kee laaleefin hedduu khalaas na ajaa'ibsiisee na yaadna keessa gayyaate rafuun dadhabee waan si beektu qaba. Jiruu biyya namaati jeetumaa si. Sinti beekaa namaa dhiqaan ol sinti beekaan takka haa deemu laa. Kiyya kunuu hanga numa deemee haa bakka dhaqee waa hin beekaa Allahu a'lam. Agarsiisuu maallaqa. Maashaallah, amma mana silaa malee ni jiru san kana duubaatiin kaayee keessummaa takkaa jira beekte silaa ma baneetiin si garsiisa. Narraa dhiisi mamushi daruu guyyaa biraatiin hojii teenyee si agarsiise achi booda akkasitti itti atis itti qophoofte yaaddee. Inshaallah. Ni taa'ame? Ta'in aarin garaa kiyya. Kanaaf rakkiyaatiin uummata. Akkanaa tana inshaallah akkasuma barcaa teenyeeti wajjin dabarsina yoo Rabbi jedhe. Anis silaan wannaan godha jeetti si bira dhufe. Maali? Bar du'a takkaa jira beektaa. Hayyee. Taaziyaa sanitti hin deebi'ee booda sitti as deebi'a. Lakki lakki. Maal eegbe amma garuu ni hojjetaare xiqqoon teessoo. Laa jirjiramti taaziyaadha ollaa keenyalleedha. Hayyee gahee. Anumaa gabbahu anumaa isaaniif deemtu na dawwalte qalbii sin cabsu jeetuma. Hayyee galatoomii kaa garaa kee yeroo achi deemtes tanaaf dhayxee dhufta. Hayyee. Hayyee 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 kaasiin qajeelcharee. Hayyee. Hayyee lachaa. Manuma deemu mana carqee akkasa. Itti nu galchu hin qaanfatu. Salaamu alaikum. Maali? Balbala nama jalaan banta? Maal jette? Wanti niin jedhe balbala nama jalaan banta? Balbala harka qabdan banatti. Ulaa nama jalaa banuun hin jirtu. Hin jirtu yaa harka ni qabda man banan. Jechuun nuti aadaa teenya keessatti abbaan manaa wayita dalagaadhaaf deeme deeme inni deebi'e. Aadaa teenya keessatti yoo abbaan manaa dhufee balbala osoo hin dhodhoofne bakka dalagaatti inni wayita as ka'e jaartiin fuutee kararra baateeti kararra isaa dhufee balbala osoo hin dhodhoofne kaatee jalaa bantee wajjin akkasitti waan inni harkaa qabullee ta harkaa fuutee wajjin mana seenanii gattaan. Jaarsa akkam baajaa baantee deema. Jechuun ati waan feetu warraas hin beekne hon maal taatee hoo garuu? Beeku osoma beektu itti hin beeku jettaasa. Wanti nan beeku tan. Hiriyaa ta'etti ol deemtee dalaguun barbaade. Akka hiriyaa kiyyaan dalagaa? Sii bar akka hiriyaa kiyyaa eessa deemeetiin dalaga? Dalagarraa? Hey. Saahibni keessan ni beekta tageelee tiyya qabu san ol deemee gaara ol deemee itti dalagatee hiriyaa geelee tiyyarraayis jijjiiree mana siitis akka waa hundaatti jijjiiree jira. Ati ammoo hamma ummadamaa naa dhiqaa oolta. Mee faayidaan tee tami? Hee? Hay. Jaarsi galateetii eessa deema? Gaara ree bakka gaara jaarsan dhaqee itti maallaqa dachii hammaaree mana hin jettu madaabaraan fidee fi dhufe. Ati mucaa adada tiyyaa dheengadda kaasii kee nu biraa deemi. Du'ee fi ni jiraa isaa eenyutu beeka? Adada tiyyaa dheengadda asii kee nu biraa kute ni jiraa ni du'ee waan santiin waan santuu fuudhee kuchiisee eenyutu beeka bakka inni jiru. Ati kana achitti ol deemite achi dalagii maallaqa na ergi jettaati. Hoonne qabaatte akkuma ilma adeera keetii kabaamtu sanitti ol deemtee dalayda. Hayaati misaala fa'aa jiruma tana keessaan si jiraachisetteetuma yaaddaate akka yaada keetitti haa jennu. As sii ta'an jiru bara. Dalagaatiin oole guyyaa dheeraa dalagaatti eegaan ganama seenee galgala irraa ba'a achi gubbaan arabni guyyaa guutuu dalagaa tana maaliif akka nuti feenettu hin daleene jetteeti arabni guyyaa guutuu na rakkisaa jirti. Ati kana dhoyitanan dhufe dadhabee dhufe achi mataa gubbaa na korte. Maaliif wanti kana? Amma dubbii gabaabduu haasawa dheeraa nurraa dhiisifiti. Hiiji dubbii gabaabduu yaa ol deemtee akka hiriyaa ta'etti dalaydaa yaa waraqaa tiyya lafa naa keessa. Tana malee ani dubbii takka hin qabu solchi. Tole hayyee siifiin deemaati yoon ammoo an achi du'e atis waan qopheeffatte qopheeffattee jirta haa ta'u hin deema. Feetu di'i feetu dhiisi du'ateet irraan dalagu amma allaquma na fidii siin jee bar. Hayyee nin deemaati ka'eetiin jira. Hoo ayi na dubbisi. Hayyee nagatti. Maal na gaggeessitu? Hanga maallaqa fiddee ol keetti si dubbisetti Jechuun kaa abbaa mana kiyyaa silaa gaara sirriitti deemtetti kaatee silaa akkasitti harka nama marattee na dubbisuu qabda. Guyyaa maallaqa fidduun akkasii si salaamatee. Caccabtu deemeetiin jira nagatti. Caccabaan musii qoti. Haasaa biraan beeku. Gaara ree bakka gaara jaarsan dhaqee isi maallaqa sitti hammaaree mana hin jettu madaabaraan fidee fidu. Ati mucaa adaada xiyyaa dheengadda kaasii ka'ee nu biraa deeme. Du'ee fi ni jiraa isaa eenyutu beeka?